Xixiqqoon tun nama ishee haadha abbaallee hin qabdu. Nan ajjeesinaa, ijoolleen tun nama itti haftu hin qabdu jettee odoo siin kadhattuu ajjeesan. Nama 10 wahiin dubartii teenna gudeedanii Ciro keessatti intala Oromoo haadha jaynaa gudeedanii ilmoo baatii 2 garaa keessaa baasan. Naannoo biratti gudeedanii ilmoo baatii 5 garaa baasan. Nama keenya waraabessi nyaatu jira. Mee waa isin gaafadha. Nu gaaf kana hundaa cal'ifnee dubbachuu dhabnee, akka waan nama ajjeesuun sun dhima ta'u yajuus munkara akka waan hin ta'inii cal'ifnee. Mee isin laala, billaahi alaykum, ummata keenya ka Oromoo, nuti ummata kabajaa qabu, ummata ulfinna qabu. Hundi nama Oromoo, hundi namaa kabajaa qaba. Hundi ummata Oromoo keessatti illee kabajaa qaba, waa beeka. Gaafa nami keenya du'e hin callifne, imaamni du'a hin callifne, masiinni gubata hin callifte, daa'ima waggaa 8 hin gudeedamti hin callifte, haati ilmoo wajjin hin ajjeefamti hin callifte, hin dubbanne, cim callifte, callifte himatee tapha rabbo. Gaafa ummanni ka'ee irreecha hin baana jedhe, obboloowwan keenya, rabbi sodaadha, irreechan deemina uu iyyite. Tayyib, namni tokko, namni wallaalan tokko, miskiinni maal siin jedha? Namni kun wayita haati Oromoo duutu, wayita ilmoon mucattiin waggaa 8 gudeedamtu ta Oromoo, wayita imaamni ajjeefamu, wayita haati ilmoo wajjiin maasaa keessatti, obruu keessatti ajjeefamtu, wayita qabeenyi ummata Oromoo saamamu, wayita gaafin Oromoo hin deebi'initti, wayita ummanni Oromoo rifatutti cal'isee taa'e. Har'a wayita ani akkasan deemu maana dubbatee hin jedhu. Namni kun aqliin akkasiin hin jedhu. An garuu haga wallaala kiyyaa, haga wallaala kiyyatti hin jedha. Kana waan taateef laallachaa ummata keenyatti waa haa himnu, laallachaa itti waa haa himnu. Maaltu naan gahe jechaa hin himin. Wayita waa dubbattu kanaa ol beekullee hedduu jira, aalimi hedduu jira, kanaa ol rabbiin sodaatu jira, kanaa ol yaadu jira, ka'anaa ol jaynaattu jira, ka'anaa ol gootaatu jira. Akkuma rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallam, rasuulli keenya Aisha radiyallahu anha, osoo ummanni kan kee gara jaahilummatachi dhihaatuu baate, otoo ummanni kan kee kun islaamummatti haarawaa ta'uu baate, silaa beeytii kana diigeeti karaa lamaa itti baasee, hulaa lamaa itti baasee jedha. Garuu ummanni kee kun jaahilummaa keessa jirani, isaanifuu dhiisee jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rasuula keenya fakkii maan godhanne? Namtichaan tokko dhufee zamana rasuulaa sallallahu alaihi wasallam masjida seenee masjida madditti fincaa'e. Masjida madditti fincaa'e. Abbo, hoo ajaa'ibaati bar! Wallaahi yaa ikhwaanii, bar ajaa'ibuma. Nama akkanallee hin qabna jechuudha. Zamana, zamana akkasii, zamana qulqulluu san keessatti awoo oluma seenee fincaa'e bar, maddii goree jechaadha. Asiilee uummanni arge, abboo maal godhata, kai bakka tana kai jedhee namutti iyye. Beeyta, rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhiisaa jedhe, dhiisa. Mee rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam jechoota isaa, hujii isaa, aadaa isaa hordofi yaa akhi. Wallaahi rabbiin keenya dhugumaan wa innaka lacalaa khuluqin cadiim jeeni bar. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, ati haala guddaa, amala gaarii irratti ol taatee jeen bar. Rasuulli keenya amala gaarii fudhatee fudhatee, amala gaarii injifatee bira ol kutee yu rabbiin keenya akkasii bar. Lacalaa khuluqin cadiim, atini haala guddaa, haala guddaa ol jirta, haala guddaa irratti jirtaa jee rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Mee akhlaaqa rasuula, rahmata isa, ulfinna isa, kabajaa isa, obsa isa, يا أخي. القرآن، الرسول صلى الله عليه وسلم القرآن يمشي على وجه الأرض بر. أكمان إن قرآن رسول صلى الله عليه وسلم بر. Abboo ulfinna akkana sallallahu alayhi wasallam. Dhugumaan dhugumaan rasuulli keenya khayrul bashariyya. Dhiisaa jedheen yaada bara rasuulli keenya kai waslaata hin jenneen kai asii kashlabbe hin jenneen kai jaahila hin jenneen munkara najisa hin jenneen rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Wayita ummanni ka'ee loleen dacuu jedhe dhiisaa dhiisaa jedhe. Tokkoffaa islaamummaa tanaa yaadeeti. Badaa namtichi kuniin yoo arda kaa'e kaanee ka ariinu taate islaamummaa tana way jibbee irraa deebi'a. Takka namtichaan kun yoo fincaan ifitti kute way dhibee itti taati. Bar fayyaa namichaallee asumatti yaadaafii jira. Namtichaan kun yoo nu kaanee lolleen way ifirra fincaawaa deemee huccuu isaallee balleessee bakka biraallee way balleessee najisa. Mee rasuula keenya sallallahu alayhi wasallam aqlii isaa beekumsa isaa mee laal obboleessa kiyya. Wayita inni dhiisaa da'uu dhiisaa jedheeti wayita namtichaa fincaan geeffatee irraa bahe waan gootu jedhee masinni kun bakka ibaadaa rabbiiti itti fincaa'uun hin taatu bakka asin maqaa rabbii dhawan bakka ulfinnaati bakka kabajaatii jedhee rasuulli akkasii barsiise. Shuuf rasuulli keenya akkana barsiisa. Eegasii fidaa jedhee okolee bishaanii fidanii bakka sanin naqanii qulqulleessan. Bas haganum shuuf laal akka rasuulli keenya itti nama gorse laal. Yaa akhi akkana nama gorsi namaa yaadi akkana namaa yaadi nama gorsi yaa akhi fillaahi munkara dhooggi garuu hoo karaa kanaan dhooggi suuta itti himaa isa wajjin haasawaa. Yoo dubbanne bara hin finnu tokko dhufe yaa rasuulallahi idillii fi zinaa jedheen abboo waan ajaa'iba. Yaa ergamaa rabbi jedheen bar yaa rasuulallahi biruma gattaa'e yaa ergamaa rabbi idillii fi zinaa. Mee waa'ee zinaa kana hayyama naa godhu jeen abboo zinaa tan hayyama naa godhu jeen zinaa dalaga. Sagaagalummaa hojjedha naa hayyamii yaa rasuulallahi jeen. Maal jettanii? Badaa rasuulli deebii akkamitti kenna? Kai asiin jennee waslaata adaba hin qabdu aneen rasuula bar waan akkanaa dubbatta qaliil adab kabajaa hin qabdu ulfinna hin qabdu waan beektu munkaraan deemte hin jennee rasuul sallallahu alayhi wasallam. Rasuulli keenya hin dhageeffateef wayita inni geessee irraa bahee hayyama gaafatee irraa bahe miskiin inni akka isatti beeyta kabajaan dhaqee rasuula gaafatee bar yaa rasuulallah hayyama naa godhu kun akkanatti zinaa godhu hayyama naa godhu jedhee miskiina bar. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam osoo namni obboleettii tan teetitti zinaa godhee jaalattaa jedhee gaafate. Hin jaaladhu jedheen. Osoo haboo tante adaadoo tante haati zinaa itti godhani jaalattaa jedhee hin jaaladhu jedhe. Akkasuma namni biraallee hin jaalatu jedhe namni biraallee hin jaalatu. Mee rasuula keenya akka itti gorse laal suuta laal aqliidhaan akka itti fahamsiise laal akka itti hubachiise laal karaa kanaan hubachiise jechaadha. Islaamummaa har'a alhamdulillah keessatti barannee guddannee as geennee har'a of biraa kunnee ummata biraa barsiifnu kana ummanni keenya ka ulamaa akka itti nu barsiisan beeytaati akhi fillah. Cal'isa'aa obsa'aa itti hidhama'aa soba'aa suutana ummata keenya ummanni keenya barsiisee asiin gahe. Har'a carraan si harka waan jiruuf obboleessa kiyya hagattii xiqqoo beektu san sirreeffadhu nu gorsi ummata kan kee gorsi ummata kan kee kabaji kabajaan itti himi ummata kan kee jaaladhu ummata kee hin ari'in namalee hin ta'u hin jedhin hin jedhin akkas obboleessa kiyya. Kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum yaa akhi. Namni ati yookaan ati waa himtu kuni osoo waa barate sirra nama waa beeku sirra hayyu dhageettii qabu sirra haasawa beeka sirra imaana qabaachuu danda'a sirra ummata qajeelchuu danda'a. Suuta gad jedhii obboleessa kiyyaa gadi godhadhuuf gadi qabi itti ummata keenyatti waan nu hima. Lolaalii miti. Ummata keenya wajjin gadda'a. Ummata keenya bira dhaabachaa itti waa haa himnu. Ani ka jedhu kanuma ammallee ani ka jedhu kanuma. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Mee ustaadha.